Acaalun bakka kanatti fardi siidaa dabale fardi kun farda siidaa dabaleedha mininik farda siidaa dabalee farda nu jala atan irra taa'ee suuraa ka'ee jira ammayyuu nuti dhaaluu yoo baanne dhaloonni dhufu akka deebi'u abdii qabnaa jedhe Acaalun kun Acaaluu ajjeesisiisa Acaaluu nu jala ajjeesisuu qabu Acaaluu harkaa boolla gashuu qabu jaroonni kun amma isaanii tuffatan laalame innaa ka'e Oromoo wal jajjabeessi ka'e bakka jirtuuti innaa xiqqooshee dafeeni kan jaalmarroon Acaaluuf barreesse walaloo xiqqoo siniin dubbisa otoo wal abdannuu maqaa walii waamnee halkan walakkaa keessaa agartuu dhugaa jaamne kan kana keessa halkan walakkaa keessaa agartuu dhugaa jaamne maaloodha accee koo kan kana keessa kan kanaan si buuse kan kana keessa maalidha accee koo kan kana keessa si buuse waraabessi si nyaate karaa kamiin yuuse waraabessi si nyaate karaa kamiin yuuse ganamaa fi galgala jennee otoo maqaa kee faarsinuu maalidha waan akkanaa kan duunee wal faarsinu maalidha waan akkanaa kan duunee wal faarsinu maalidha waan akkanaa kan duunee wal faarsinu kan duunee wal aarsinu waadaa qeerroo fi qarree mee eenyumatti laatte otoo guddaan si abdannuu duutee biyyee nyaatte otoo guddaan si abdannuu duutee biyyee nyaatte. Acee koo na haa nyaatu bakka kee anaa kufu Acee anaa kufu duuti siif qopheeffame hunduu gara keenya haa lufu ummata kanaaf jettee dhiigni kee sirraa cophee osoo hawwiin kee guutiin kaayoon kee garatti cabee na haa nyaatu goota koo maalan jedhee dubbadha bakka dhaqu wallaalee keessa kootti gubadha maal jedhanii dubbatu duuti kee du'a keenya kana booda yaa Oromoo maaltu nu hafee teenya yaa Rabbi yaa Waaqayyo maaf nutti ilaalta kana osoo nuuf darba jennuu hundaa caale barana dukkanaa'ee kaakunoo hanguma kalee iftee Acee koo yaa keessa koo maalin nu gattee dhufte saba kanaaf jecha jiruu kee guutuu itti gattee osoo takkaan boqatiin du'aan nu bira hafte lapheen koo na gubatee eessan dhaqa yaa biyya kophaa koo maraadheera eenyuttiin ka'eeyya obsi kaa haadha dhiiraa laphee kee jabeeffadhu ilmi kee wareegameera hundaafuu obsa godhu osoo obsinee teenyuu waggaan nutti naanna'ee eessaan obsinee teenya kunoo madaan nutti haara'e eessaan obsinee teenya kunoo ammas madaan nutti Acee koo na haa nyaatu bakka siileessu namnu duhanqatu jiru beetta nafxanyaan diina Oromooti kaleessas diina Oromooti hardhallee diina Oromooti gara fuulduraattis diina Oromoo in dhaamatee chadhaga duu dandaa maatii tiyyaan waan akkana kana yoon duullee kan tolcha itti dhaamatee beetta dhaamatteedhaan dhuguma akkamittiin caalii akkamittiin gurbaana dhaga'uu diddaa'edha caalii sanyii dhiiraa caalii sanyii guddaa kan dur lammiin kee ajjeesee dibatee tufeen arraabne gafarsaan gaditti saawwaatti lakkaa'e yeroo yoo argatu raadiyoon sii waadee qawween sii akaa'e ammam lammii keetiin walii galtee diddee mana gumaalitti almahaa jedheetu afaan kottaafu kan shan ta'ee dhufu jedhe. Jirra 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 bullee barii argu garaa nu bal'isee yaa nuyi yaa waa irraanfachuu.